بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. درسين كين خنرا كتاب مقدمة الأجرومية، أجرومية يعني أجرومية نمني ألفه أبو عبد الرحمن، أبو عبد الله، عفوا، أبو عبد الله محمد بن محمد بن داود الصنهاجي، أبو عبد الله محمد بن محمد بن داود الصنهاجي. Akka lakkoofsa hijiraadhaatti bara 672tti kan dhalatan, bara 723tti ganda duniyaa kanarraa godaanan. Kitaabni kitaaba gartee laafaadha. Kitaaba namni hedduun irraa eegalanii bika guddaa gayanii, insha Allah hin gaggabaabsina. Matnul Ajrumiyya fi Nahw. قال المصنف رحمه الله: أنواع الكلام. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام عليه، وحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فالاسم يعرف البتاء فالاسم يعرف تشولا فيسا أنا تردو قديبس قديبس. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام عليه، وحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفيه ورب والباء والكاف واللام، وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التعنيث الساكنة. درسين كينا خنرا كتاب أجرومي. Mata dureen isaa anwaa'ul kalaam. Alkalaamu, kalaamni, huwa, inni kalaamuma san jechuudha. Allafzu, jecha, almurakkabu, walitti dhufaate, ammaa'uu walirra kaayamaate, almufiidu, ergaa dabarsu. Almufiidu, bu'a qabeessa ta'ee ergaa dabarsu. Bilwadicii, jecha gartee afaan arabaa ta'uudha qaba. Ammaahuu waan yaadaan dubbatame ta'uu qaba. Itti yaadamee waan dubbatame. Wa aqsaamuhu thalaasa. Qoonni isaa sadii. Ismun wa fi'lun wa harfun jaa limaana. Ismun, maqaa, wa fi'lun, dalagaa, wa harfun, qubee, jaa'a lima'nan, li'ajli ma'nan, maanaadhaaf jecha dhufe. Qubee maanaaf jecha dhufe. Fal'ismu, maqaan. يعرف نبيكما بالخفض خفض دام بكم خفض يجون واسدي ولتكبت كسرة في فتحة في كسرة في قودة فتحة راتي أكسما يارا قودته وان سدين كانت خفضة ولتجاما جتون سوتا برنا بابا كانت يانوت خفضة جنة فرنا ماس والتنوين فالاسم اسمين كلمان تكا اسمي تو سيدا وني بيكمتوم بالخفض خفضادان بيكم والتنوين تنوينا بيكمت ودخول الالف واللام الف في اللام عليه رتسينودان علين رتسينوداني بيكمت ال yoo qabaatte kalimaan suni maqaa ta'uu irratti nu garsiisti jechuudha. Wa huruufil khafdi akkasuma huruufa waa khafdaa godhan. Wayya huruufni sunuu miniidhaatu dura, ilaatu itti aana, anii itti aana, alaatu itti aana, wafii, rubba, walbaa, walkaaf, wallaam, wa huruuful qasami. Harfi ittiin kakatan jechuudha. Wayii harfiin itti kakatan alwaawu wallaahi ka jechuudha. Walbaawu billaahi. Wattaa'u tallaahi kakuu kana jechuudha. Walfi'lu fi'liin yu'rafu fi'lii jechuun dalagaan yu'rafu kan ittiin beekamtu بقد قد irratti seenuudhaan wasiin siin seenuudhaan wasawfa sawfa irratti seenuudhaan wataa at-ta'niis as-saakina saa dubartii irratti taa'ii dubartii irratti qaceelchitu irratti seenuudhaanii taa'ii saakinaa hujii san dubartiin akka hojjette agarsiistu. Wal harfu harfiin ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. قبين وان اسي برتي هنتولي ملتون مقاتي في ملتون دلقالين. قبليون كينا كتابة خنا واشان الرادوبة مقدمة دري خنا واشان الرادوبة وان كان هبتو قبل واشان قفر الرادوبة واشان kan jaafaa keessa hin jirre. Tokkoffaan kalaamaa fi ibsa isaa takka jedha. Kalaama jechuun jechootaa fi ibsa isaa. Lammaffaan maqaa fi mallattoo isaa. Maqaa fi mallattoo isaa. Sadaffaan dalagaa fi mallattoo isiidha. Shanaffaan harfiidhaa fi mallattoo isiidhaati. Tokkoffaan maal jenna? Kalaamaa fi ibsa isaa. Lammaffaan maqaadhaa fi mallattoo isaa. Sadaffaan fi'iliidhaa fi mallattoo isaa. Kan irraa booda harfiidhaa fi mallattoo isiidhaati. Kalaama gizee jennu jechi kalaama jedhamu hiika akka sadiitti yoo itti fayyadamne hiika mataa isaa qabaa jechuudha. Kalaam, kilaam, kulaam. Kalaama yoo jenne haasawa namni waliin haasawu ammaa'uu meeshaa namni itti walii galaniini kalaama jechuudha. Kilaam yoo jenne kaafii kasraa goonee kilaam yoo ka jennu taate kilaam ka jennu yoo taate dhawiinsa ammaa'uu dhawaa fuula namarra jirtu ammaa'uu madaa san irratti qaceelcha jechuudha. Kilaam yoo jenne dhawaa fuula namarra jirtu yookaan madaa irratti qaceelcha. Kulaam yoo jenne kaafii dammaa goonee maal taha? Dachii shorgoggee bishaan hin qabanne tan dheedan magarsi. Sirriitti qabadhaa. Kalaama yoo jenne haasawa namni waliin haasawu. Kilaam yoo jenne dhawaa yookaan madaa fuula namarratti. Kulaam kaafii dammaa yoo goone dachii shorgoggee bishaan hin qabanne tan dheedan magarsi. Kalaama jechi jedhu kuni fi'ilii kallama jedhu irraa dhufe. Kallama. Fi'ilii kallama jedhu irraa dhufe. Ismul mastar jaaniin. Mastarri isaa takliim. Ismul mastar jaaniini kalaama sanirraa dhufe. Kallama jechuun hiikni isaa ni dudubbate jechuudha. Ni dubbatee osoo hin taane ni dudubbate. Saniif jecha wakallama Allahu Muusaa takliima. Rabbiin Muusaadhaan dudubbate. Ni dubbate yoo ta'e yeroo takka qofa. Yeroo hedduu Nabi Muusaa fi Rabbi waliin haasawan waan ta'eef wakallama Allahu Muusaa takliima. Rabbiin Muusaadhaan dudubbatee jechuudha. Kalaama jecha jedhu kana yoo fuune, kalaamni akka warra nahwiidhaatti fi akka warra luqaatti garaagarummaa qaba. Warri luqaadhaa kalaama akkatti beekanitti kullamaa afaada faayidatan yaaniin hunduma waan ergaa dabarsu, waan nama fayyaduuti kalaama jedhama. Fakkeenyaaf, masgiidni hulaan isaa eessa siin jedhee yoon si gaafadhe, ati qubaayyoo natti akeekte, kalaama jedhama jechuudha akka warra afaanitti. Akka warra nahawiidhaatitti yoo itti deebine, kalaama jechuun sharxii afur qaba. Waa afur yoo walitti qabate kalaama jedhamaa jechuudha. Waa afur kalaama harkatuudhaaf waa afur keessatti walitti qabamuurraa hafiinsi hin jiru. Falaa budda an yajtami'a fil kalaami arba'atu umuur. Kalaama harkatuudhaaf waa afur keessatti harkamuudha qaban. Tokkoffaan, alkalaamu huwa lafzul murakkabul mufiidu bil wadi' jenne lafzii ta'uudha. Lafzii jechi jedhu mastara lafaza irraa dhufe. Lafaza jechuun hiika lama qaba akka afaan Arabaatti: lafaza darbe, lafaza tufe. Kanarratti wal qabanii kam akka godhan irratti wal qabanii khilaafaatu jira. Kanaafuu lafzii ta'uu qaba. Kalaama ta'uudhaaf akka warra nahawiidhaatti waan afaan namaatii bahee ta'uu qaba. Eegasii hoo waan afaan namaatii bahe ta'uu qabaa jenna. Ammaasoo maal qabaatuu qaba? Qubee barreessan qabaatuudha qaba. Lafzii ta'uudhaaf waan afaan namaatii bahe, sowtii namni dhaga'u qabu, akkasuma barruu. Waan afaan namaatii bahe gizee jenne maaltu hafa? Dhadha'iinsa namni hulaa dhadda'u, sagalee dhagayamtu sanii fi akkasuma makiinaa xiib jettu. Ifii wantoota kana fakkaatan ammaahuu miiza yoo harkaan dhadhawan, wanni kuni lafziin jedhamu jechuudha. Waan afaan namaatii bahe, qubee barreessanis qabu, kanaatu lafzii jedhama. Afaan namaatii bahee sowtii qaba. Akkasuma qubee barreessanis qaba. Lafzii jedhama jechuudha. Ammallee kan lammaffaadhaa murakkaba ta'uu qaba. Murakkaba jechuun jecha lamaa fi sanii olii ta'uu qaba. Jecha lamaa fi sanii ol ta'uu qaba. Jecha lamaa fi irraa ol. Mu'allifan min kalimatayni aw akthar. Jecha lamaa fi sanii ol irraa kan walitti dhufe ta'uu qaba. Lama. Lafzii murakkaba mufiida ta'uu qaba. Ergaa dabarsuudha qaba. Ayyahsunal sukuutul mutakallimu alayhi. Namichi dubbatu irratti usuun toluu jechuun ergaa dabarsuu qabaa jechuudha. Jechi yoo ergaa hin dabarsine akka warra nahwiitti yaani kalaama hin jedhamu. Tan afuraffaadha. Jechi gartee dubbatamu kuni min kalaamil arab. Afaan Arabaa ta'uu qaba. Bilwadiciin afaan Arabaa ta'uu qaba. Jecha Arabni dubbatu ta'uudha qaba. Ammaahuu jecha qasdiidhaan dubbatan ta'uudha qaba. Kan yaadamee itti yaadamee dubbatame. Sanirraa maaltu hafa? Waan maraataan dubbatu kalaama hin jedhamu. Waan daa'imni dubbatu kalaama hin jedhamu jechuudha. Isaan yaadan qaban waan ta'eef. Tokkoffaa irratti maal jennee? Lafzuun lafzii ta'uudha. Murakkaba ta'uudha. Mufiidun ergaa dabarsuudha. Bu'a qabeessa ta'uudha. Bilwadci jecha afaan Arabaa ta'uudha. Yoos Oromoon dubbatte, Somaaleen dubbatte, jechi suni nahwii keessatti kalaama hin jedhamu jechuudha. Wallafzul. المركب المفيد بالوضع. شرطي أفرنتنا يو أركتي لفظ وانت كلام جامع جتشو. كلامني بك سديتي قودم. كلمان أفان عربا كم ولي سديتي قودمتي. كلامني قودم. وأقسامه ثلاثة. هو يمكن كلامتي ديبيا وان تهيب nuti khilaafa keessan seennu wanni isin qabattan kalaamni hin qoodamu kalimaatu qoodama malee. Kalaamni hin qoodamu kalimaatu qoodama. Kalimaan afaan Arabaa sadiitti qoodamti. Wanni hadiisaaf Qur'aana keessa jiru sadeenuma tanarraa hin baatu. Ismii ta'uu, ficilii, harfii, jaale maana. Ismii ta'uu yookaan ismiidha yookaan ficilidha yookaan harfiidha. Ismii fi ficilii as malee bikka biraatti ni ibsu. Ismii jechuun maqaa jechuudha. Ficilii jechuun gocha yookaan dalagaa jechuudha. Kana booda ficilii jenneetuma dabarra arra qabadhaa. Ismii jechuun maqaadha. Ficilii jechuun gocha yookaan dalagaadha. Wa harfuun jaale ma'ana. Harfii maasiis ma'anaa dabaluudhaaf dhufti. Harfii yoo ma'anaatti hin daballe nahwii keessatti hin dubbatamtu jechuudha. Wa aqsaamuhu thalaasa. Bikka sadiitti qoodama jenne kalimaatu qoodama ismun maqaadhaa fi ficilun gocha wa harfun harfi jaale ma'anan ma'anaadhaaf jecha dhufee jenne. Haayyi sanachitti yoo bira dabarre wanni nuti furannutti aansinee ismiin mallattoo ittiin beekamu. Mallattoo ismiin ittiin beekamu. Jechi tokko afaan Arabaa keessatti ismii ta'uu isaa kan ittiin beeynu khafdaa yoo qabaate. Khafdaa yoo qabaate jechuun amma bil khafdii gisee jenne biliin suni maqaa ta'uu isiidha kasraa qabaatu isisan. Fal-ismu ismiin yu'rafu ni beekamaan bil khafdii khafdaadhaan beekama. Khafdaa ati amma mallattoo isaa kasruma kana fudhadhu ka biraa ganaadha fudhatta. Wattanwiin tanwiina jechi tokko kasraa yoo boodarraa qabaate yookaanuu tanwiina qabaate tanwiinni nuun saakinaa yuntaq walaa yuktab akkuma Tuhfatul Atfaal keessatti dabarsine. Nuunii saakinaa kan yuntaq ni dubbatama walaa yuktab kan hin barrooyne tanwiina jechuun sanii jechuudha. Fatateenii fi kasrateenii fi dammateenii tanwiinaa miti. Tanwiina jechuun hay kasrateeniin tunoo maali yoo jette tanwiina jedhanii kasrateeniin nu barsiisan tunoo maali yoo jette qubeen takka amma Muhammadun yoo jenne daaliin san dammaa lama qaba. Dammaan takka kaayisaati. Dammaan lammaffaa nuun akka bikka tana hin jirre nuun sanirraa bakka bu'ee nuun irratti akeekaa jechuudha. Kasrateenis yoo ta'e takka nuun irraa bakka buuti jechuun nuun bakka san hin jirre. Muhammadun jennee afaan Oromootiin yoo barreessinu taate naaturraa booda. Saniifuu kasraan takka ammaa'uu fathaan takka ammaa'uu dammaan takka gizee tanwiina lama yoo lama taate takka nuunii bikka sana hin jirre sanirraayi bakka buutii jechuudha. Tanwiina jechuun nuunii saakinaa ka afaaniin dubbatamu kan hin barrooyne sanii waliigalle. Wadukhulul alifi wallaam aliin irratti seennaan jecha takka al irratti seennaan maqaa ta'uusaa hubadhu. Alhamdu gizee jenna. Alhamdu jechuun sani maqaa ta'uu isii irratti si qajeelchitii jechuudha. Wadukhulul alifi wallaamiin aliidhaatti fa'i. Wa huruufil khafdi qubeewwan waa khafdii godhan ammaa'uu waa kasraa godhan. Wahiya isiin miniidha. Miniin adda isiidhaatti maanaa 21 qabdi asitti wanni nuti irraa dubbannu takka hin jirtu. Wanni nuti furannu qofa min kan isiin irratti qajeelchitu kan asitti furannu bikka irraa dhufte irra qajeelchiti. Min jiitu min as-suuq suuqa magaalarraa hin dhufe jechuu yoo barbaadde bikka irraa dhufte irratti miniin kan isiin ma'anaan isiin dabartu. Harfun jaa li ma'anan waan jenneef ma'anaan isiin qabdu maali bikka irraa dhufte irratti akeekti jechuudha. Wa ilaan bikka dhaquu deemtu. Sirtu ilal masjid gara masgidaatiin deeme akka jechuudha san ilaan bikkaatti itti deemtu qajeelchiti jechuudha. Miniin bikka irraa dhufte irratti qajeelchiti. Aniin waan wal dabru irratti qajeelchiti. Qubeeleen kun hundinuu wanni isii boodaan dhufu kasraa ta'a jechuudha. Wa ala alaan waan walirra jiru san irratti qajeelchiti hiikni isiidha. Wa fiin ammoo maanaa sadii qabdi. Tokkoffaa afaan, lammaffaa fi yaani dhalatti dubartitti yoo dubbatan fi buuti jechuudha irratti akeekti tara takka. Maanaa sadii qabdi jennee tokkoffaan afaan hatta maa taja'alu maa fi imra'atik akka hadiisa keessatti jiru wanni gartee ati haadha warra keetiitiif afaan keessullee sadaqaadha ka jiru san fi imra'atika fi afaan taati fi akkasuma hiikni isiidhaa kan lammaffaadhaa ballama taatus waa taatus guuti jechuudha irratti yeroo ajaja dubartitti kannan fi guuti jechuudha. Tan sadaffaadhaa keessa ta'uu irratti al-ilmu fi sudur akka jechuudha. Wanni tokko keessa jiraachuu irratti qaceelchiti maanaa sadiin kana qabdi jechuudha. Warubba rubba hiikni isiidhaa heddummina irratti qaceelchiti yookaan waa xiqqoo ta'uu irratti qaceelchiti maanaa lameen kana qabdi jechuudha. Isaan kun qubeewwan kun wanni isii duubaan dhufu kasraa tahaa. Wal baa'u akkasuma baadha. Baanin gargaarsifatanii waan tokkoon dalagu. Zabahatu bisikkiini ableedhaan hin qale. Waan tokko wayiin gargaarsifatanii dalaguu irratti baan qaceelchiti. Wal kaaf ana kan najm akka jechuudha. Ani akka urjiiti waan lama waliif fakkeessuudhaaf kaafiin kan nu fayyadu. Wal laam laamiin waan tokko qabeenya waan tokko irratti qaceelcha waan akkasiiti. Wa huruuful qasami qubeewwan ittiin kakatan wahiya qubeewwan suni alwaawu walbaa'u wattaa. Wallaahi wabillaahi watallaahi. Kanneen kun hundinuu kasraa godhanii jechuudha qubeewwan kana. Qubeewwan waa kasraa godhan ammaa'uu waa hafdaa godhan qubee 21 kanarraa hanga 13 fudhatee jechuudha sheeyni waan jalqaba ta'eef jecha. Wal fi'lu fi'liin yu'rafu kan ittiin beekamu yu'rafu ni beekama biqad qadiin seenuudhaaf qad irratti seenuudhaan fi'liin beekama. Wanni kun dalagaa ta'uu isaa irratti kan nu qaceelchu akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee qad aflaha al-mu'minuun. Qad aflaha al-mu'minuun. Qadiin isaan aflaha fi'lii ta'uu irratti kan nu qaceelchu qadiin seenuu isiidhaatiin akkasuma fi'lii wanni irratti nu qaceelchu qad keessa jiraachuu miti seenuullee yoo dandeesse wanni sun fi'lii ta'uu irratti nu qaceelcha. Wassiin akkasuma amma ya'kulu yoo jenne saya'kulu maanaa dabalaa jechuudha. Siinii yoo irratti seene wanni sun fi'lii ta'uu irratti nu qaceelcha. Sayaquulu sufahaa'u jechuudha. Sayaquulu waan fuulduraaf dalagamuu ta'uu irratti siiniin qaceelchiti. Qad fi'lii yoo seente fi'lii mudaari'ii yoo seente maanaan isiidhaa tahqiiq dhugaa irratti qaceelchiti. Yoo gartee maadii irratti seente yoo gartee maanaa gaggabaabsine yoo furanne maadii irratti yoo seente qad qaamati salaata akka jechuudha. Dhiyaatuu irratti qaceelchiti jechuudha. Tahqiiqaa fi dhiyaatuu irratti qaceelchiti. Qadii yeroo takka takka maanaa hedduudha irratti qaceelchiti. Ati amma hangana yoo furanne ati immoo wanni ati qabattu qad jechi jedhu maal irratti qaceelchaa yoo seene fi'ilii ta'uu wanni sun wanni inni irratti seene. Qadii yoo irratti seene fi'ilii ta'uu irratti qaceelchaa. Siiniinis akkasuma sawfa sawfaanis yoo irratti seente. Wataa'u ta'anii sassaakina. Taa'ii dubartiin waa hojjetuu irratti qaceelchitu ta suknaa qabdu akka qaadat, jalasat, qaalat. Taa'iin sun boodarraan dhuftee jennaan wanni sun fi'ilii ta'uu irratti qaceelchaa. Akkasii jechuudha. Fi'iliin akkasii. Wal harfu harfiin naman dhibu jechuudha. Wal harfu harfiin maa laa yasluxu ma'ahu daliilul ismi walaa daliilul fi'li. Harfiin waan isa biratti hin bareenne mallattoon maqaatii fi mallattoon dalagaalleen. Kun jechuun waan nama dhibuu miti. Qubeen afaan Arabaa gariin qabxii qabdii gariin qabxii hin qabdu. Akkasuma wanni tokko fi'ilii harfii ta'uun isaa mallattoo dhaba isaatiitu isaaf mallattoodha jechuudha. Mallattoo dhaba isaatiitu isaaf mallattoodha. Wal harfu harfiin maa laa yasluxu waan isa biratti hin tolle jechuu hin bareenne. معه دليل الاسم ملتون مكاتي في ولا دليل الفعل ملتون دلقلين. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.